Ilmaan Oromoo qaqqaalii fi gaggaariiwwan hundi keessan sirra jirtu, bakka jiraattan, bakka jirtan, lafa jirtanitti kabajaan jaalalli obbolummaadhaa kan irraa isiniif madde gaara ol qaxxaamuree isin qaqqabu isiniin jedha. Keessaa ijoolleen Su'uud Arabiyaa jiraattan jechuudha. Shabakaa bilaash yookiin tola ittiin fayyadamu shari'aa mobaayilii warri qabattan jechuudha. Hundi keessanuu appilikeeshinii suuraa isaa argitan kana jechuudha gadi buufattanii jechuudha. Erga gad buufattanii booda isa tokkoffaa jechuudha. Fakkeenyaaf, amma kiyya hundi isaatu tartiiba irra deebi'aa jira. Akkuma gad buufattaniin jechuudha, isin gaafata biyyoota jechuudha. United States kan jedhu kanarratti deebistanii, achi erga isa achirra deebistanii booda lakkoofsa, fakkeenya amma biyyoota jirtan filatte filadhaa isiniin jedha. Akkuma agartan kana jechuudha, Imareet jedha, Biraaziil jedha, akkanatti tartiiba deemu kan agartanii as keessaa mootu isinii jechuudha. Fakkeenyaaf, kunoo isin asii dhuftanii Suud Arabiyaa kan jedhu kana, mobile free jedhu kana dhuftan jechuudha. Mobile free kan jedhu kana gattuuxanii data bilaash intarneetii jechuudha. Bilaash fayyadamtan jechuudha, warroonni shari'aa mobaayilii qabdan. Isiniin jedha, ammallee gad dhuftanii jechuudha, achuma irra deemtanii jechuudha. Ammallee kun asuma ka jedhu kanallee mobile free ka jedhu kana jechuudha. Isarrattis fayyadamuu dandeettanii. Isa ammallee Suud Arabiyaa jedhu kana jechuudha. Ammallee asuma jechuudha, shabaka warroonni shari'aa mobaayilii jawwii zeenii qabdan jechuudha, hundi keessanuu jechuudha, shabakaa asirraa hidhachuu dandeettanii. Fakkeenyaaf, mobaayilii 39n jechuudha, imo fi waa hunda kan dalagu jechuudha, ji'a tokkoof hidhachuu dandeettan asuma irraa deetanii. Ammallee kun asuma kanarra gad dhuftanii zeenii kan jedhu kana bakka irra maambulee irra jiru kana agartanii, isa kanarra jechuudha. Fakkeenyaaf, isa kanarratti dalaga jechuudha kiyya. Isa kanarrattis fayyadamuu dandeettan isiniin jedha. Asumaan jechuudha, start kan jedhu kanarratti gadi dhooftan jechuudha. Hogguu gadi dhooftanii jettan akkanatti jechuudha isinii fida. Hogguu as tuqe free ka jedhu kana gattuu hixan sana booda, erga gattuu hixanii booda isinii dalaga jechuudha, inshaallaati. Kanaafuu like, share godhaa, YouTubeii ke subscribe godhaa isiniin jedha. Achi inshaallaati nu hordofaa isiniin jenna. Hundi keessanuyyuu isiniin jedha, qaqqaaliiwwan gaggaariiwwan, akkasuma like, share godhaa. Keessaa ijoolleen Suudi Arabiyaa jirtan itti fayyadamaa waan kana jechuudha. Isiniin jedhee yaada isa gorsa isiniif ta'a jedhee yaada jedha.